Harka fuunee ashamaa dhaggeessitoota keenya. Chaaniin keessan kokkobtuu barnoota afaan Oromoo isinii qopheessinee jirra. Mata dureen keenya irraa waa'ee jechoota hiika kennuun hima ittiin ijaaruu barreessuu fi dubbisuu barnoota afaan Oromoo kan ilaalu ta'a. Nu waliin turaa hordofaa subscribe share like gochuu hin dagatina. Namoonni bakkuma jirtan teessanii barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Amaariffaa, barnoota afaan Ingiliffaa fi herreega barachuu warra fedhii qabdan bilbila keenya YouTube irra jiruutiin nuuf bilbiluu dandeessu. Karaa immoo karaa WhatsApp, karaa Telegiraamii, karaa Vootimii nuuf bilbiluu dandeessu. Kan isin wajjin turu ani barsiisaa Beenyaatii waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Tolee, mata dureen keenya irraa jechoota hiika kennuun hima ittiin ijaaruu. Tolee, hima ittiin ijaaruudha. Fakkeenyaaf aduu. Tolee, aduu fakkeenyaaf hiika gagaa kennu waan ta'a. Aduu jechuun qabeenya uumamaa ho'aa biiftuu irraa uumamu. Biiftuu irraa uumamaan jirudha. Tolee, aduu jechuun maal jedhaa? Qabeenya uumamaa ho'a biiftuu irraa uumamaan jirudha. Tolee, fakkeenyaaf immoo hojii koo osoo hin xumuriin aduun dhiite. Fakkeenyaaf asirratti maalni hima ittiin ijaarudha. Tolee, hima ittiin ijaaruudha miti. Maalidha? Hojii koo osoo hin xumuriin aduun dhiite. Maanas asirratti aduu kan jedhu maanni asirratti maanni fakkeenyaaf asirratti hima ittiin ijaaruu. Tolee, hima ittiin ijaaruudha. Tolee, maal ta'a? Aduun itti dhiite. Hojii koo osoo hin xumuriin aduun dhiite. Aduu asirratti tolee. Biyyeen qabeenya uumamaa lafa gubbaatti argamu. Biyyeen midhaan irraa. Tolee, midhaan irraa maal jedhanii? Sassaaban immoo midhaan irraa qotatanii nyaachuuf faayidaa kenna. Biyyeen maanni midhaan irraa qotatanii nyaachuuf faayidaa kenna. Tolee, faayidaa hedduu qaba biyyeen. Tolee, mana ittiin dhoobullee ni fayyada. Tolee, maanni biyyeedha. Faayidaa biyyee hedduudha. Murtaa'aa. Tolee, murtaa'aa wanta daangeffame. Maal jedhaa? Murtaa'aa. Tolee, murtaa'aa jennu wanta daangeffame. Iddoo godhate. Heera baasuun qaama murtaa'aa qaba. Tolee, maanni iddoo godhatee kan immoo heera baasuun qaama murtaa'aa qaba. Maanni maal baasuun? Heera baasuun qaama murtaa'aa qaba. Murtaa'aa asirratti. Tolee, waan daangeffame. Iddoo godhate. Kan immoo heera baasuun qaama murtaa'aa qaba. Murtaa'aa asirratti jedha. Waan daangeffame. Iddoo godhatee heera baasuun qaama murtaa'aa qaba. Asirratti qabeenya. Qabeenya jechuun wanta namni horate. Kan immoo wanta namni horatee qabu. Duniyaa. Isaan kun maal qabeenya tolee? Wanta namni horatee qabu. Duniyaa. Maal jennaan? Qabeenya tolee. Qabeenya jenna. Wanta namni horatee qabu. Duniyaa. Tolee. Galataan qabeenya guddaa qaba. Asirratti maal? Qabeenya. Tolee. Faayidaa waan nutti himaa? Faayidaa qabeenyaati. Qabeenyi maalni asirratti maal qaba? Galataan qabeenya guddaa qaba. Qabeenya. Albuuda. Tolee. Albuudni yookaan immoo qabeenya lafa keessatti argamudha. Albuudni qabeenya kan immoo qabeenya lafa keessatti argamudha. Albuudni jedha. Dhagaa, cileen, albuudaa lafa keessatti argamudha. Albuuda kan jedhu maal asirratti hima ittiin
ijaaru ni fakkeenyaaf albuuda. Dhagaa cileen albuuda lafa keessatti argamudha. Tole aduu qabeenya uumamaa ho'aa biiftuu irraa uumaman jiru. Ammoo biiftuu irraa uumamaan jirudha. Hojii koo osoon hin xumuriin aduun dhiite. Biyyeen qabeenya uumamaa lafa gubbaatti argamudha. Biyyeen midhaan irraa qotatanii nyaachuuf faayidaa kenna. Innis maali? Faayidaa biyyeeti jechuudha. Murtaa'aa wanta daangeffame. Immoo iddoo godhatee heera baasuun qaama murtaa'aa qaba. Iddoo godhatee heera baasuun qaama murtaa'aa qaba. Qabeenya wanta namni horatee qabu kan immoo duniyaa inni maal jennaa qabeenya jedhama. Wanta namni horatee qabu duniyaa maal jennaani qabeenya qabeenya. Galataan qabeenya guddaa qaba. Maal guddaa qaba? Qabeenya qabeenya. Asirratti maal qabeenya irratti waan isaati. Galataan qabeenya guddaa qaba. Qabeenya. Albuuda qabeenya lafaa keessatti argamudha. Dhagaan cilee albuuda lafa keessatti argamudha. Maal dhagaan cilee albuuda lafa keessatti argamudha. Albuuda. Albuuda jenna. Maanni albuuda. Albuudni maali? Qabeenya lafa keessatti argamudha. Dhagaa cileen albuuda lafa keessatti argamudha. Inni maali? Waa'ee albuudaa. Itti fufnaa dhaggeeffadhaa nu waliin turaa. Itti fufnee jirraa. Asirratti immoo hiika isaatiin walitti fiduu. Hiika isaatiin walitti fiduu. Man'ee jechuun maal jechuudha? Bakka jireenyaa dahoo yookaan immoo man'ee bakka jireenyaa dahoo. Man'eedha. Bakka jireenyaa dahoo maal jennaa? Man'eedha. Man'ee bakka jireenyaa dahoo. Dureettii. Dureettii soorettii jechuudha. Dureettii jechuun maal jedhaa? Soorettii. Dureettii soorettii. Asaasuu dureettii soorettii jechuudha. Asaasuu jechuun maal jedhaa? Asaasuu gurratti jedhanii suuta dubbachuu. Inni maal jennaa? Asaasuu. Gurratti jedhanii suuta dubbachuu. Kan immoo asaasuu jenna. Akkasii maal jenna? Asaasuu. Daawwitii kan waa ibsu. Kan immoo calaqqee. Inni maal jennaa? Daawwitii. Kan waa ibsu. Calaqqee. Inni daawwitii. Daawwitii jenna. Kan waa ibsu calaqqee daawwitiidha. Wareegama. Wareegama jechuun hanga lubbuutti dabarsanii of kennuu. Hanga sadarkaa lubbuutti dabarsanii of kennuu. Inni maal ta'a? Wareegama. Wareegama. Wareegama dhiifamaa. Wareegama hanga lubbuutti dabarsanii of kennuu. Gungumuu. Gungumuu jechuun sagalee gadi qabanii dubbachuu. Kun maal jennaa? Gungumuu. Gungumuu jenna. Sagalee gadi qabanii dubbachuu. Doofummaa. Doofummaa jechuun beekumsaa fi kan immoo doofummaa jechuun wallaalummaa jechuudha. Salphaatimaan doofummaa wallaalummaa jechuudha. Wallaalummaa. Kan immoo doofummaa jechuun beekumsaa fi dandeettii kan hin qabne kan immoo beekumsaa fi dandeettii dhabuu. Kun maal jennaani? Doofummaa jechuudha.
wallaalummaa, beekumsaa fi dandeettii dhabuu. Egeree jechuun karaa gara fuulduraa yookaan immoo kan fuulduraa. Egeree jechuun gara fuulduraa yookaan immoo kan fuulduraa maal jennaani? Egeree tole. Egeree kan fuulduraa tole. Kan fuulduraa egeree jenna. Tole man'een hiika isaatiin walitti fidudha. Man'een bakka jireenyaa yookaan immoo dahoo. Akkuma man'een tole bakka jireenyaa dahoo tole bakka jireenyaa dahoo tole dureettii tole dureettii sooretti tole dureettii jechuun jira sooreettii asaasuu tole asaasuu jechuun maal jechuudha? Gurratti jedhanii suuta dubbachuu. Gurratti jedhanii suuta dubbachuu asaasuu. Daawwitii tole. Daawwitii jechuun kan waa ibsu kan immoo calaqqee. Kan waa ibsuu calaqqee. Wareegama. Hanga lubbuutti dabarsanii of kennu. Tole hanga lubbuutti dabarsanii of kennuu. Kunis maalni? Wareegama tole. Wareegama. Haga sadarkaa lubbuutti dabarsanii of kennuu. Wareegama. Gungumuu tole. Gungumuun sagalee gadi qabanii dubbachuu. Sagalee gadi qabanii dubbachuu. Gungumuu tole. Doofummaa tole. Doofummaa jechuun maal jechuudha? Beekumsaa fi dandeettii dhabuu. Doofummaa jechuun beekumsaa fi dandeettii dhabuu. Egeree jechuun maal jechuudha? Kan fuulduraa jechuudha. Egeree jechuun kan fuulduraa. Egeree kan fuulduraa jechuudha. Egeree kan fuulduraa jechuudha.